Ashama harka fuunee kabajamoo daawwattoota qophii Dooyaa Marii akkam jirtu baga nagaan jiraattan isiniin jechaadha. Qophiin Dooyaa Marii tan tamsaasa saatalaayitii ONN takkaafuu Oromiyaa News Network irratti isinii dabartu tanarra qabannee dhiyaannee jirra. Boqonnaa hamma liphuu takkaa booda walitti dacha'uu keenyaaf baga nu eedan isiniin jenna dhimma adda addaatiif hamma yeroo gabaabduudhaaf boqonnaa irra turre. Igaara walitti dachaanee jirra. Saayibni kiyyaa kan yeroo dheeraa qophii Dooyaa Marii waliin Ofadas Kenya Obbo Badri Abdootis fuula keessan dura jira. Obbo Badri meedaa bootota keenyaan atinis nagatti dhaammadhu siin jenna. Akkam ooltan akkam jirtan akkam bultan. Kabajamtoota daawwattoota keenya. Hayyee Obbo Badri baga walitti dachaane. Qophii Dooyaa Marii tanarraaf kamnu jalatti dhimma ciccimoo lamarratti mari'achuudhaaf jiranaa daawwattoota keenya. Biyya teenya keessatti ministeerri federaalaa dhimma barnoota ministeera barnoota jechaadha education minister kan jedhaniini propozaala waa'ee barnoota irratti afaan ilaalchisee wixinee lafa kaa'uusaa dhagahamaa jirti. Yaanni kun bal'inaan irratti haasawamaa hin jiru. Yaanni ammaan tana lafa kaa'ame kun akka jalqabarraa takkaafuu tuttuqaa wixineesii agarreetti. Kan hegeree biyyattiidhaatii fi hegeree Oromootiif afaan Oromoolee tuqu tahee mul'atee as bahaa jira. Haga ammaan tanaatti wanni beenu takka yoo jiraatte bara 27 dabra kana keessatti ilmaan Oromoodha. Kutaa tokkorraa eegalanii hamma kutaa 10tti afaan isaaniitiin afaan Oromiffaatiin dubbachaadha. Barachaadhaati as gaha. Harragaa waggaa 25 booda afaan Amaareffaadha. Kutaa takkarraa eegalee hamma kutaa 12tti akka baratamu heerri lafa kaayyamaadhaa jira. Dhifkaan takkaafuu miidhaan heerri amma lafa tumamaa jiru kuni ilmaan Oromoo irratti fi hegeree Oromiyaa irratti qabu laalchisee. Akkasumatti sirna federaalaatii fi federaalizimii dhugaadhaa irratti dhiibbaa inni qabaachuu danda'u. Tuttuquuf jiraanna. Mee obbo Badii gama keetiin waa'ee wixinee heera takkaafuu tilmaama barnootaa kan ammaan tana lafa kaayyamaa jiru kana tarii agartee jirta. Mee akkamitti ilaalta akkamitti sii galarraa hubatte ati? Galatoome Bosayyoo waan ichi keessa jiran keessaa wanneen gaggaarii ta'an tokko tokko ni jiru. 10 itti fixuurraa 12 fixuun haa ta'u immoo dubbiin jabduun ammaan tana Oromoo fi ummatoota biraatis ilaalchisee irratti mari'achuu fi irratti wal mormaa jiramu irrattis wal mormamuu qabu waan afaan ilaalchiseeti. Akkuma beekamutti afaan tokko eenyummaa nama tokkooti. Afaan tokko kattiin aadaa ifii ittiin calaqqisan. Fakkeenyaaf namni tokko gaa Raashiyaa yookaan Faransaayii dhaqu barsiisota afaan Ingilizii haasawaan yookaan mana barnoota afaan Ingiliziidhaan qaba. Ammoo katti si barsiisan afaan isaanii irratti geessanii si barsiisu jechuudha. Jarmanis akkasuma. Odoo yuunivarsiitii afaan Ingiliffaa haatitti ijoollummaarraa jalqabdee ittiin baratte jiruuti afaan isaaniitiin si barsiisan. Sababa qaban. Namni tokko waggaa afaan tokko baratu maalummaa fi aadaa uummata sanii eenyummaa isaanii barateeti odoon beeni isa keessatti jaalalti afaan saniitii fi aadaa saniitii fi eenyummaa sanillee hanqa tokko namni itti fudhata. Waggaa takka waggaan iflaalu namoota kararratti walitti dhufe nama afaan Raashiyaa dubbatu waggaan argu akkiniin an goggodhadhuuf itti haasa'u xiqqoo akka aadaa isaaniittiin sosossoo jechuudha. Yookaan nama Jarmanii tokko waggaan argu. Aadaan isaanii odoon fadhiinsi keessatti hafti. Amma maal jechuudha? Manni barnootaa Itoophiyaadha amata 27 dabreef gaafa chaartararraa jalqabee namoota afaan ifiitiin akka baratu keessaahuu Oromiyaa keessatti namni afaan Oromootiin akka baratu godhame. Inni kun jijjiirama guddaa biyya keessa fideeti sabboonummaa ol kakaasee laalchaa fi akkaataatti namni yaadu hundaahuu tokkoomse akkuma afaan dubbattu namni afaan dubbatu afaansaa yaaddoo isaati ilmi namaa yaaduu ka jalqabe waggaa dubbachuu jalqabe. Haasoyni afaan tokko guddina mataa nama saniiti calaqqisa. Namni bineensa kaan wajjin wanni isa adda godhu
afaan qabaatee afaan dubbachuu san jechoota sagalee adda addaa baasuudhaan walii galuu danda'u. Amma afaan Oromoodhaa sagalee fi sagalee bareedduu miidhagduudha qaba. Uummanni tokko dhugaa dhufee afaan kana baratu aadaa sanis odoon feene waliin barata. Loqoda sanillee odoon feene waliin barata. Amma ijoolleen dhaloonni qubee jedhamu kuni wanni isa adda godhee nurra jeenota nurra sabboonuu isaan godhee qabsoo tanaaf muratanii qoma isaanii kannanii qabsoo qeeroon jalqabde tana bakkaan ga'ani sababaa laalchi isaanii yaaddoon akkitti yaadan psychological laalchi isaanii tokko jechuudha. Maaliif afaan tokkoon akka tokkotti baratan mana barnootaa tokko instituushinii gosa tokko jechuudha. Kanaaf afaan kana diiguun yookaan afaan kana gaggabaabsuun ammaaf jalqabaaf akkuma reefuun tana jette tokko hanqa jahatti namni afaan haadhaa yookaan afaan ittiin ababe barateeti torba hanqa 12tti afaan ingiliffaatiin barataa jira. Afaan amaariffaa keessaan federaala jedhaniin tokkorraa hanqa 10tti baratama. Hojiin federaalaa ka Itoophiyaadhaa afaan federaalaati. Dalagaa guddaa kan mootummaa federaalaati. Namni hedduun gama sanitti ni harkifama yaaddoo jaan qaban. Yoo kanaan irra taate booda takka hanqa 6 sanuu hambisanii afaan Oromoo akkuma afaan tokko kennamee afaan Amaaraatiin haa baramu jechuudhaaf karaa banachuudhaaf deeman ta'a. Tanaaf uummanni Oromoodhaa waan kana gadi fageenyaan uummanni biraatis warri afaan isaatiin barachaa jiran fafa rakkoo xaxaa inni fiduuf taa'u kan hubachuu qabani. Kalamee isaadhaa dhaloota amma dura amata 20 dabre afaan kanaan barate dhalootatti aanu jidduu garaagarummaa laalchaa uumuudhaaf deeman. Itoophiyummaa jechuudha. Itoophiyummaa afaan Amaaraatiin nama keessa naqansan ijoollee haaree dhalattu guddatu sana keessa naqamuuf deemaa jechuudha. So generation gap yookaan garaagarummaa gartee laalchaa ilmaan Oromoo jidduudhaatti fiduu danda'a. Kanaaf wanti kuni qaceellotti ilaalamee uummanni Oromoo irraan mari'atee furmaanni itti barbaadamuu qaban jedha. Beessa akka gaariitti lafa keesse sabni Oromoodhaa har'aan tana afaan isaa eenyummaa isaa kan calaqqisu ta'uu mirkaneeffatee jira. Afaan Oromoodhaa har'aan tana kan biyya san keessatti akka afaan lammaffaatti illee yoo ilaalame afaan hojiidhaatti kan hin fudhatamne. Afrikaa keessaa afaan lammaffaatti guddinatti. Afaan tokkichaan afaan Oromoo irraa ol jiru nama lakkoofsa nama ittiin dubbatu Suwaahiliidha. Itti aanee afaan Oromoodhaati. Afaan guddaa sadarkaa Afrikaatti sadarkaa lammaffaarra jiru kana. Afaan sila uummanni Oromoodhaa guddina isaatii fi bal'ina isaatii irraa kan ka'een afaan federaalaa biyyattii sanittuu ta'uu qaba jedhee uummanni Oromoodhaa lallabachaadhaa iyyachaa jiru kana. Yeroo tana keessatti haala kana fiduun akkuma ati gattee tura keessatti afaan Oromoodhaa kana laaffisuudhaaf kan tilmaame natti fakkaata. Yeroo inni fi Waashingtan dhufee Dr. Abiyyi waan jedhe haa yaadannu. Waa'ee sirna federaalaa bulchiinsa naannoodhaa kan amma jiru kana warroonni Itoophiyaa dur deebisuu fedhan yoggaanii fi gaaffii itti dhiheessan maal jeetu deebise. Bara 27 dabre kana uummanni uumne biitti uumne biyya tokko naannoon tokko afaan isaa malee kan biraa hin beekne waan uumneef jecha san jijjiiruudhaaf yeroo fudhataa jedhee deebise. Amma gaa kana asirratti ilaaluu qabnu jijjiirraan san kan tankaramnu ooftutti. Namni Oromoodhaa uummanni Oromoodhaa kan eeggachaa jiru haga amma argate kanaa ol kan irraa argachiisu kan maqaadhaati. Haa ta'u garuu barnootaan afaan ofiitiin baratee afaan ofiitiin hojjechuun guddina tokko. Guddina hawaasa tokko, guddina uummata tokko, guddina biyya takkaati. Addaan tana heerri haarayni kun tura keessa afaan Oromoodhaa
xiqqeessaadha dadhabsiisaadha kan deemu fakkaata. Maaliif yoo jettu afaan federaalaa afaan amaaraa yoo ta'e kan hojii mootummaadhaatii fi hunda ittiin harkattu afaan amaaraa yoo ta'e bulchiinsa bara 130 kan oromiyaadhaa fi saboota biraa bulchaa turanirraan kan ka'e afaan isaanii jabaatee saboota biraa hundatti kan dubbatamu yoo ta'urraa kan ka'e saboonni wallaa jiran martinuu afaan amaaraa si gaafatu kan silaa biyya san keessatti baratamuu qaba jedhame. Dominaansii takkaafuu olaantummaa baroota dheeraa horachaa asgaan kanarratti hirkachuudhaan deeggarsi mootummaadhaa yoonii fi irratti dabalame tura keessa afaan oromoodhaa dhabamaa deema. Waan jedhurraan sodaa qaba. Maaliif ilmoon namaa dhuunfatti hoggaanii fi yaannu afaan kiyyaan tarkaanfachiisaadhaa miti kan itti dhufu. Wahuma bu'aa yeroo san keessatti rakkoosaa hiikkachuudhaaf ittiin barbaadatuun haasawu. Yoggaanii fi sabni tokko murate bara 80mootaa keessa obbo-Bulzaatis Awurooppaa turte. Warri Eertiraa waa tokko godhan. Ilmi Eertiraa kan baqatee Awurooppaa seenu afaan Ingiliziis yoo danda'e, afaan biraatiis yoo danda'e, afaan Tigreedhaatti dubbata. Turjumaan afaan Tigreenaa barbaadaa jedhaan. Biyyoonni isaan kana simatan otuunii fi hin jaalatin barbaadanii walleenjisanii warra afaan Tigreetiin hiikuuf qopheessaniif jecha. San deemee biyyaas barsiisee fi afaan isaaniitillee akka ittiin boonan godhe. Adhagaa nu karam deemaa jira. Heerri amma bahaa jiru kun dhugaa akkaati jettee barnootaa fi afaanii fi barnoota bakka lamatti adda baafnee ilaaluu qabna. Kan dura jettee waa'ee barnootaa irratti kan kaleessa kan namaa ture 10 dhaabaa kan jedhu san yeroo sanis dura dhaabbachaa ture. Naannoo biraatti eega 12 baratanii ilmaan Oromoo qofa kaagaa 10tti dhaaba. Maal akka tilmaamanii fi lafa kaayan asumarraa hulaaluu nama hin dibu. Ijoolleen Oromoodhaa barnoota gahaa cimaa sadarkaa olaanoodhaa akka hin arganne dorgommii magaalaadhaa tan barnootaan madaalamtu keessa seenanii moohuu akka hin dandeenye isaan goosisuudhaaf kan tilmaama yoo ture. Har'a garuu gara afaanitti hoggaa deebinu jecha Dr. Abiy san hoggaa walitti qabnee ilaallu. Tarii tura keessa afaan Oromoodhaa kun afaan gadaantummaatti bakka dur deebi'etti deebisuun hin danda'amu hin danda'amu. Gaaffii tana silaa dandeessee qeeroon deebistee ni gammada. Eeyyee. Angama kiyyaan akkaan itti ilaalu akka lamatti ilaaluu dandeenya. Tokko bakka Oromoon uummanni Oromootii fi ilmaan isaa qeeroon bakka sadarkaa har'aan tana ga'een irratti sobaniitis yookaan daganiitis taatullee boortaanis uummata Oromoo irratti waan kana humnaan yookaan malaan namni kaa'uu danda'u hin jiru. Yoo nuti uummanni Oromoo fudhate malee. Waggaa tokko immoo akkuma garreetti waggaa nuti waan keenya dubbanne beektaa biyya Noorz Ameerikaa kana keessa jecha inni jiru kana gurraacha waliin jaa namni gurraacha ta'e hundinuu yoo jenne namni tokkollee nu aaru hin jiru gurraacha waliin jechuun maqaa hamaa afaan Ingiliziitti. Gurraacha niigar. Niigar jedhaniin san. Yoo adiin jeemmoo namni dachi gargalcha magaalaa hundaa gubata. Wooma akkasiitu Oromoo mudate bara. Waan Minilikii namni Oromoo ta'ee dhalootaan amma Dr. Abiy muummichi ministeera Itoophiyaadha. Minilik hoggaa faarsee nu hundi lafa lallaalleetu boosni. Xiqqoo namatti mijaa'u. Gaafa Teedii Afroo immoo biiraa hunda akka namni duyne godhe. Namni Oromoodha jechuudha. Petiishinii irra mallatteessee shoonsaa kan godhamne godhe waa hedduudha godhe. Namni alagaa waa godhe akka itti sossoonuu fi ifiif akka itti goonu xiqqoo adda adda. Wanni sodaan qabu maasi yoo namoota beekamoo aktiviistotaa fi namoota siyaasaadhaa beekamoo kanaaf dura qabanii afaan kun nuuf faayidaa qabamee tasgabbaawaa wahii fi jenne afaan kana yoo baranne jedhanii yoo nama keenyaan dhiibame tariifuu namni
wahumaa jira jee yoo fudhate sodaa jetturraa yoon ka'e malee namni biraa dachiin tun yoo bakka lamatti illee baqeetti uummanni Oromoodhaaf duuba deebi'ee alagummaa yaaduu yookaan eenyummaa keetiin mirqaantee beektaa jaartii alaqaa kiyyaa tokko turte Jarmanitti telefoonaan dhugaan afaan Ingiliziitii fi afaan Raashiyaa yookaan afaan Jarmaniitiin nama naasa'uu fi yookaan afaan Amaaraatiin nama naasa. Nalaalteeti qaamni keetii fi akkaataan itti haasoitu afaan kan haasoitu kophaanaan jira. Maali jennaan akka nama gartee bishaan gadoo yaa'u dhaq jiru akkasii yaateette gartee gammaddeef gallakiftee. Ilmi namaa afaan sanii wajjin hidhaan inni qaba. Ijoolleen maan tana fuutee biyya biraa geessitee afaan sanii yoo barsiifte aadaa san fudhata. Ifillee haa beeku bakka irraa dhufe. Ammoo hundaa'u akkitti yaadan afaan saniitu murteessa. Kanaaf uummanni Oromoodhaa akka siyaasatti bakka inni irra ga'een kana deebisuun hin danda'amu. Ammoo bakka takkittiin hin ansiin jeessani ifiif wal sahaallee yoo waliif wal kuffifne qofa akkasiin ta'uu danda'a jechuudha. Akkaan anabdadhutti immoo namootiin ammaan tana jaarmota siyaasaatii fi biyyattii hoogganan qabsoo uummanni Oromootii fi ilmaan isaanii keessaa qeeroon gooteen ichirra ga'anii akka kompenseeshinitti yookaan akka gumaadhaatti afaan Oromoo afaan federaalaa fa'aa godhuudhaan afaan Oromoo afaan naannoo hundatti baratamu fa'aa godhuudhaan irratti impoos godhuu dhiibbaa godhuu ni danda'u yoo kam xiqqaate. Uummanni kibbaatii fi uummanni naannoo keenya jiru afaan kana dubbachuurraa rakkina tokkollee hin qaban. Warri kaabaa immoo nuti irra walii gallaan kana booda filannoo hin qaban numaatu deebi'ee kanneef malee. Laal biyyoota sirna federaalaa dhugaa keessa bulan halaallu. Biyya keessa jirru Kanaadaa haa fudhannu. Kubeek ummata lakkoofsi isaanii ummata Kanaadaa keessatti harka dhibbarraa 35. Dhibbarraa 65 Ingiliisi. Namni irra caalaan kan dubbatu Ingiliisi. Kubeek keessa mataa isiitti parsantii 16 irraa haga 17 kan gahuutu afaan Ingiliis dubbata. Garuu sirna federaalaa keessa waan jiruuf jecha mootummaa Kanaadaa keessatti hojii federaalaa namni afaan Faransaayii fi afaan Ingiliis walqixa hin beekne hojii hin argatu. Muummichi ministeera Kanaadaadhaa kan afaan Faransaay hin beekne muummicha ta'uu hin danda'u. Haga fedhe osoo jabaa ta'e, haga fedhe osoo jaalatamaa ta'e afaan lachuu dirqama beekuu qaba. Sirni federaala dhugaadhaa akkasi. Ammaan tana dhugaadhaa akkasii gatte kan gaggeessaa jiru kan sagantaa kana hojiirra oolchuudhaaf wuxiina kana baafachaa jiru ijoollota keenya. Dhuggaanii fi alagaan sirra dhiibde akkuma agarsiifne sanitti bara afran dabre kana keessatti san durattis qabsoo haga bosanaatti irraa eegalee qabsoo diinaa wajjinii goota. Gaafa ilmaan kee dhaloonni kee kan itti abdattee dhiiga lafee kee fi lafee keetiin fuutee achirra keesse heera akkanaatiin sitti as dhufan maal jetteeti akkamitti mormuu jiraata. Afaan ofii arraan tana ofii of xiqqeessine malee afaan guddina namaa afaan Oromoodhaa biyyattii san keessatti dhiisi. Biyyoonni xixiqqoon akka Jibuutii ta'ollaa jirtu tan lakkoofsi uummata isiidhaa miliyoona hin guunne arra silaa hojii fi dantaa fi dhimmaaf kan afaan Oromoo dubbatu ta'uu irra ture. Garuu warri Jibuutii hoggaa jiran afaan kam dubbatuu jibbaata godhan? Afaan Amaaraati. Maaliif? Tuffatamaadha jecha. Hardhaas guddina kanaan tuffatama san keessaa bahuudhaaf afaan kana naannoo biraattis akka baratamu maaf hin goone. Afaan federaalaa lammaffaadhaa gochuuf maaltu isaan hanqise? Kun kayyattu gaammaan tana sirna federaalizimii sana nuna qajecha. Nee. Akkana fakkaatutti ilaalle reefuun tana jenne ilmi namaa afaan ittiin barate tokkorraa wahii dhaalaa jedhe. Dhaloonni ministeera muummichaatii fi pirezidaantii Oromiyaadhaa Lammaa Magarsaadhaa namoonni kun nama afaan Amaaraa qajeeloo beekan akkuma keenya jechuudha.
Kanaaf akka itti isaan laalanii fi ijoolleen qeeroodhaa akka itti ilaalan adda adda. Maaliif afaan isaan yaadanii ni adda adda. Afaan kamiin yaada jee namni gaafachuu fade lakkoo isa lakkaa jiimee spontaanisi dafiiti waa lakkaa jee sanirratti beekuu danda'a afaan kamiin akka yaadu jiru namichi. Afaan itti yaaddu santu gundaa'u dhaqee murteessa. Amma biyya san keessatti uummanni tokko uummanni biyya san keessi jiraatu federaalizmiidhaan bulla jedhee yoo dhugaadhaan amane federaalizmichi nuti qabnu federalizimii dhugaa ture hin qabman tanatti inni nu gayaan ture akka keenyaan waa hedduudhaatu irratti irrina sanii wajjiinuu inni irra wayyaa tahee sirnoota dabran hunda keessa amma eega jijjiiramni jaan dhufe booda immoo karaa gama duubatti deebisuudhaaf federalizimiin kun ilmaatu farra waan juusan laalga amma afaan dadhabsiisaa dhufuufi afaan oromoo laaffisaa gad xiqqeessaadha dhufuudhaaf federalizimiin kun hin barbaachisuun waliin deemtii beeku afaanicha dadhabsiisaa deemta namichi karaa sirna federaalaa ala bahuudhaaf wanni isa gargaaru afaan federaalaa san beeku federalizimii keessaa boobu jechuudha. Afaan oromoodhaa kattiin silaa inni ababee ittiin baratee hanqa 10-12 baratu sani yoo irraa dhaabde odoon fadhini afaan biraatiin barreessuu tattaafata. Akkuma ollootiin Jabuutii fi Somaalee fi Maalee kan dhufe kun danaanesh indaminnesh kan namaan jiru gaafara wal barte eessa dirdaattiin kana nama dirdaatu gate indaminnesh siin jaa namichi dhiiraa kanaan afaanicha qajeelatiin beeku. Akkuma namni hundi afaan sanaa soo. Kanaaf ijoolleen teenyaas deebiteeti afaan san qajeelatti haasa'uudhaaf akkuma nuti gartee intabaata balnuun hin jenne jabeessinee cimsinee barachaa turre san isa san keessa deebi'u jechuudha. Amma federalizimiinis afaan kanaa wajjin laafachaa dhufa. Sirna federaalaa wanni ati reefuun tana jette ministeerri muummichaa waan nama 27 jaarame guyyaa tokko jijjiiruu hin dandeenyu jechuunsa afaan dadhabsiisaa yoo deemte akkaataa namichitti yaadu dadhabsiisaa deemaa jira. Isa kanaan amatoota hanqa tokko booda federalizimichi kun hin barbaachisu jettee asfalligim jedha maaliif hundi afaan tokko dubbate jechuudha. Saniif ammaan jalqabanii uummanni kibbaa kan federalizimii irraa ammaaf bu'aa harkate federalizimiin sanillee dhugaa yoo ta'uu baate haga tokko bu'aa irraa harkannee jira. Saniitu har'aan tana uummata Oromoodhaatii fi uummata kibbaa xiqqoo yoo biyyallee ni qabne jedhan naannoo isaaniillee biyya isaaniillee agarsiifachuu fadhan hanga tokko if mul'isanii jiran. Kanaatu uummataaf hin ta'in saniif gama duubattiif duuba deebifnee Itoophiyaa tana bakka shanfatti murra jedhan baha dhiha kibba kaabaa fi eessa jiddu galeessa jennee zooniin guma haaree gosa biraa fidu jechuudha. Nama sana akkasii waliin makuudhaaf waan adda addaati haasa'u jira. Kanaaf federalizimii biyya san keessaa ni dhaabne jechuufi ni dhabamsiifne jechuu isaaniitii fi wanni afaan laaffisuudha wajjin deemti jechuudha. Kanaaf waan kana wanni lamee waa walitti hidhaa taateef namni keenya qaceellotti akeekkate wanneen biraa oduulee biraa magaalaa keessatti deddeemtu sanarraa if wanta godhu qaba. Laalta biraa wanni arguu qabnu warri kaabaa beeki jabaachaa jira. Wayyaaneen yoo laalte namooteen warri Tigraay hundi isaanii hidhatanii jiru. Finfinnee keessatti warri sana haasawaa turan. Amma booda tana qawweeleen irra guddaan Bahar Daarii fi Gondar irraa Oromiyaa keessa seentee qabatti. Dhiyoo tana akkuma ati ilaaltee gartetti obbo Gadduu Andargaachoo nuti uummata keenya irraa hiikoo doon ta'een hidhachiifnee inumaatu akka nagee isaanii eeggatan goonaa jedhe. Kanarraa immoo gama keenyatti dhugaa deebi'amu maaliif ablee harkaa qabanii maaliif mancaa harka qabatee deemaa jedhaniiti nutti mugutu. Sababni san baddannootti akkas gootan maalitti akkas godhanidha. Yommuu calanqoo fi annoolee dubbatamte seedaa kijibaa jaamti. So akka nuti waan gartee bu'uuraa waan akka afaanii waan akka federalizimii kanarratti nuti haasofne hawultii xaayituutu ijaarra jedhanii nama keenya wal nyaachisu namni tana haasa'u jechuudha. Amma tun waan fardii miti.
lafti teenya fidanii irratti mee dhiiroo taanaa jaaran wanni kasiin jiru. Ammoo haasawa silaa waan barbaachisaa ta'e wanni afaaniitiif wanni federaalizimiidha bu'uura hangamatti argama. Hangama kiyyaan waan federaalizimiin guutuuf miti. Federalizimiin haa jiraatu jechuun kiyyaa miti. Ani Oromiyaa yoo bilisoomteen irra fedhan. Ammoo ummanni hanqa inni san geewuttu wajjin jiraachuudhaaf fedhii waan qabuuf isa kana taligachuu fi abbaa biyyummaa sanuu murteeffachuudhaaf federalizimiin kun karaa banaa karaa irraan ceenu jechuu riqicha. Riqichi kuni muramuu hin qabu saniif kanneen ani argii godhu jechuudha. Bes, I hope namni Oromootis waan kana jala gadi fageessee ilaala fakkaata. Akkuma atu jettee attenshina keenya gama biraat dabarsaati kuni otoonii fi nama keessa gadi hin seenne osoo namni qalbifatee maaltu nutti as deemaa hin hubanne kan hojii irra ooluuf deemu fakkaata. Mootummaa fada keessatti mootummaa diktaataraas ta'e sirna dimokiraasii keessatti poolisii takkatanii ummata tokko yoonii fi ifa baatee kophaa isii himamtee hojii irra oolti jedhamee sodaatamu. Osoonii fi ummanni ija irratti hin deeffanne gabbaasanii hojii irra oolfachuudhaaf waan biraatu ummata keessa oofu. Kuni poolisii attention diversion jedhanii warri siyaasaadhaa tolchee beeku. Dhimmoota adda addaa gallakkisanii ruumara adda addaa gallakkisaniiti nama kana waan biraatti akkama sammuunsaa qabamtee waan biraa haasa'u godhan. Isaan ammoo tana keessa san gabbaasanii facaasu jecha. Amman tanaga bara barnoota haarayaatu as deemaa jira. Arguuf jiraanna. Yoonii fi wanni lafa kaayyame kun kan hojii irra oolu ta'e rakkina guddaa nutti fiduuf jiraata. Maaliif wanni kana jennuuf muka sirreessuun hoggaa qacaleedhaati. Ifa takka guddate booda takka ni cabsita malee siif hin sirraa'u, siif hin jallatu, karaa kifeetatti siif hin goollawu. Adhaan tana carraa guddaa qaba. Hiree qaba. Biyyattiin san akka biyya taatee jiraachuudhaaf kan murteessaa ta'e kanas bahe Oromoo. Biyya san dandamachiiseefis. Ijoollota keenyaas aangoo irratti mataa ol qabatanii akka ol bahanii kan dhiichisan, kan mormatan, kan falmatan isaan goosisees dhiiga ilmaan keenyaati, qeerroodhaati. Hadhaan tanaga carraa irra jiru kana dhimma fayyadamne afaan keenya afaan federaalaa kan dura yoo ta'uu baate immoo afaan federaalaa lammaffaadha. Biyyattii san keessatti muummichi ministeeraa kan boru dhufu jiraatu. Akkuma biyyoota dimokiraasii kan biraa keessatti biyyoota federaalaa kan biraa keessatti nama afaan Oromoo beeku tahuu qaba. Jedhamee lafa kaayyame. Adhaan tana dandeettiis guddina afaan keenyaatiifis hegereetiif bu'uura lafa kaa'uu dandeenya. Yookaan immoo afaan maraaf irra giddabeessaa jirra. Suutaan dhabamsiifnaa kan jedhu san hojiirra oolchuuf deemna jecha. Yaadadhaa warreen yaadii akkanaa dhiheessan gaaffiilee akkanaa mana san keessaa kan dhiheessaa turan gareen isaanii warri yaada kana barreessee duuba taa'ee dhiheesse. Warreen gaafa dargiidhaa የኢትዮጵያ ብሔረሰቦች ጥናት ኢንስቲትዩት keessa kanneen turan. Kanneen yeroo san keessatti yoggaa 57 keessatti akkamitti afaan Oromoo kana dhabamsiifna jedhee warra dikshiinarii qopheeffatee lafa kaayyate faatu keessa ture. Kanaafuu ilmaan Oromoodhaa keessaafuu qeerroon bilisummaa Oromoodhaa. Afaan keenya eenyummaa keenya afaan Oromoodhaa guddina saba keenyaatti mallattoo saba keenyaati. Kanaafuu yoonii fi sirni barnoota haarayni kuni kan hojii irra oolu taate dura dhaabbachuun dirqama qooda qabsoo ta'eetii yaadan gama kiyyaan. Hayyamee kana gwa jenne egaa yoonii fi kanarratti waan dabarfatu qabaanne mee amma kan deemaa jiru waa baay'eetu haasawamaa jira.
kan barnootaatis geeddaramaa jira kan tuina kana waa'ee sirna federaalaatis wayyeessuu irratti koreen ijaaramteeti marii gochaa jirti waan jedhu dhageenya. Gara tokkoon jaarmoonni alarraa galanii siyaasaa biyyattii san keessatti hirmaannaa argachuudhaaf qooda bulchiinsaa argachuudhaaf dhageettii uummata argachuudhaaf sagantaa isaanii uummata dhiyeeffatanii hojiirra oolfachuudhaaf seenaa jira. Seenaniitu hin finne. Adda bilisummaa Oromoo jila ergate malee qaamaan hin seenne hogganni isaa guututti. Otoonii fi jaarmolee mormitootaatiin wajjiin mariin hin godhamteen mootummaan tuni akkuma hin feetetti deemtee heera biyyattiidhaa kan tuqu sirna federaalaa kan tuqu kana murteessuudhaaf cehuun sirriidhattee yaadda. Akka nama kubbaa taphatutti tiimni kee nama 11 ta'ee gandi kaanii nama 5 yoo si dhihaate wajjin taphachuun irra laafaadha gunda. Maaliif taphachiisus yoo ta'e jechuudha. Siyaasaa keessatti namni san jibbu hin jiru biyya dimokiraasiin keessa guddatte jedhamtu tanattis. Dimokiraasiin dhibbaa silattuu bakka takka illee jiraachuu hin dandeessu. Gaafni dimokiraasiin turte jee ani yaadu gaafa sirna gadaatiin Oromoon bulaa ture. That was a perfect one. Sambooda dimokiraasiin biyya tanaallee dimokiraasii dhibbaa san jechuun ta dandeenyu miti. Isa san gaaf tokko maal rakkaan kana jeeniin hima. Namaan Dr. Gunnar Hasselblatt ne yaadachiisa. Dimokiraasiin Oromoodhaa parsantii dhibbaa keenya 51 jiru. An parsantii dhibbaan isin hundi olii galtanii eeguu hin danda'u du'uudhaan qabaa naan jedhe. Ni du'e jechuudha. So Hasselblatt kan Jarmanii. Kan Jarmaniidha. Nama hedduu Oromoodhaaf toltu hojjete. Dimokiraasiin isaan qaban akkasuma 51 isiisaniin jiraachaa jirra. Ammoo teenya sanirra wayya. Walitti illee dhiyaatu. Biyyi teenya dimokiraatayizeeshinii hin jalqabne dimokiraasii dhiisi. Dimokiraasiin ni jirti jechuu odoo hin ta'in dimokiraatayizeeshin piroosesiin sanuu hin jalqabne. Isa sangaammaan tanaa jaarmiyootiin siyaasaa adda addaa keessa dhufuun warri ala turan galuun aadaa haaree namootiin yaada adda addaa qaban walitti dhufuun jechuudha. Duri fi irra jaaruu turte wayyaaneen oppositionii warra tokko tokko mataa jabaateetu ittis hidhamee ittis garafame warra akka jaarmaya akka faa'oo taate malee. Kaanii gandi warri kaabaa aangoonnuu fi keenya qooda keenya faraqaan nu geessee jee warra deemu malee warra siyaasaa dimokiraasii biyya san keessa barbaadu miti. Maaliif dimokiraasii keessa namni tokko sagalee takka qaba. Isiin san gundaa'u isaaniif hin taate. Kanaaf ammaan tana dimokiraasiin biyya san keessatti dagaagsuudhaaf jaarmiyootiin siyaasaa adda addaa galuun qooda guddaadha qaba. Haa ta'u immoo warri siyaasaadhaaf hunda akka nuti naivli waan tokko akka gaarii qofatti ilaallu odoo hin ta'in isa sanirraa illee hammeenyi dhufuu ni danda'a. Saniif wanni ani galiinsa warra jaarmiyoota siyaasaarraa wanni na gammaa dhagee kanatti tole. Oromoon minimaayiz godhu qabdi jaarmiyoota siyaasaa pirezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa. Sayyaada gaarii beektaa jaarmiyootiin hedduun yaadni jiru yaada lama Oromoo keessatti. Akkami biyya guddifnaa dhaame rakkoon ta'e bara. Akkami fuuldura jiraannaadha. Akkatti jiraannu gaa murteeffanne isa sanirratti akkami guddannaa akkamitti horraa akkami waliin jiraannaa isa san boodaasoo. Namoota Oromoon abbaa biyyaa ta'uu qaba jiruu fi namoota immoo Itoophiyaa wajjin qooddannee Itoophiyaa tana jalatti jiraannu irra jiru. Konsekwensi adda addaa qaba jechuudha. Itoophiyaan turan muduraas jechuu. Itoophiyaan Oromummaan fudhattu. Ati Oromoo taate Itoophiyaa ta'uu hin dandeessu. Wooma feeteenu maqmaaqsuma Oromootu yotti himte duraan namichi ni haara warri Itoophiyaa kan dhugaasan. Oggundaahuu si wajjin nu tobbileeyyanii jedha. Ati immoo waan silaalu tokko yoo amma Itoophiyaan tuni sirni gadaadhaa Itoophiyaadhaaf gaariidha. Sirna Oromoon ama tokkuma meeqaaf laaltee muuxannoo irraa harkattee hanqa isin dhuftaniin diiginitti kanaaf isa kanaan haa bullu jettee amma akkuma waan gartee
amantii fi biyya sanillee gartee duraatu hixee eenyummaa isaanii cabsitetti ilaala. Kanaaf Ormi kuni Itoophiyummaan Oromummaa hin fudhattu. Wanni isaan barbaadan Oromiyaa qofa ta Oromoon irra hin jirre qabeenya siitii fi lafa siitii jechuun akkuma warra uummata gartee nama kolonaayiz godhu ala biyyoota alagaarraa biyya Awurooppaarraa dhufaa ture. Kanaaf waan kana jaarmiyootiin siyaasaa kan biyya galan kuni qaceelootti itti yaadanii rakkoo Oromoodhaa artikuleet godhuu danda'uudha qaban. Amma isaa wanitti jiran namuutuu waan laalchisaa qofa dhiheessu. Haa ta'u immoo lakkoofsa isaanii xiqqeessanii yaada isaanii walitti dhiheessaa dhufanii uummata Oromoo dantaa uummata Oromoo yoo dura aansan. Uummata Oromoo aangoomsuudhaaf yoo hojjetan gama tokkotti ni baana inni san furmaata jeetii. Karaa lamatti ilaaluu dandeenya bu'aa fi miidhaa inni qabu. Ija qulqulluu dimokiraasiitii yoo laalle baay'inni jaarmaya siyaasaadha. Sirna dimokiraasii cimsa malee hin miidhu. Uummanni tokko filmaata qabaachuu qaba. Lama qullatti gaafa hafan Ameerikaa keessatti waan deemu agarree jirra. Deemee lamaan keessaa akka filattu dhabda. Tokkuma jijjiirta. Haa ta'u garuu har'aan tana bakka san hin geenye. Sadarkaa amma jiru kana keessatti baay'inni jaarmaya siyaasaadha. Qaawwan jalaa bal'isa. Qilleensa nu gidduu neqa. Diinaafillee kana jibbuufillee nu gidduu seenee akka waliin nu dhawee waliin nu fixu nu taasisa. Akka waliif hin galle nu taasisa. Agarree jira ala kanatti waan mudan. Akka haatii rooberraa jette sanii tokko taatanii manaa baataniiti shan taatanii nutti as deebitanii kan jette sani. Ammatti dhiphisuun yoo akkam fagaatte lama deebisuun barbaachisaadha yeroo ammaa tana keessatti. Dubbiin tana mata jette sani. Addaan tana ga'uma lamatti jira. Akkamitti Oromiyaan hegeree siidhaa jiraannaa akka Oromiyaatti. Takka namni Oromoodhaa kan fuulduraas jechaa durree har'aas niin jedha. Oromummaadhaa fi sabboonummaa tiyyaan guddisaa fi Itoophiyaan fudhadhee deemaan wal cinaa deemuuf hin jiraattu. Maaliif yoo jette biyya takka keessatti sabboonummaa lama waliin guddisuu hin dandeessu. Kormaan lukkuu lama mana tokko keessatti walii galee hin jiraatu. Tokko moohuu qaba. Santuu deemaa jira. Kana ammoo hambisuudhaaf. Yoonii fi warra Itoophiyaa jedhanii iyyan kun har'aan tana dhugaa takka kiniina hadhooftuu dhugaadhaan liqimsuu irra jira. Itoophiyaa barbaanne yoo jedhan. Itoophiyaa dhimmi Oromoodhaa Oromoon dhimma isiidhaa akka of hin feete tikfattee biyya san keessa mataa ol qabattee olaantummaan keessa jiraatu. Fudhachuu. Olaantummaa hoggaan jedhu. Saboota biraa irratti olaantuu tahanii akka isaan miidhaan irratti hin gahaa turan miidhaa gochuu osoo hin ta'in aadaa ofii irratti osoo hin qaanoon aadaan isaa kan guddina isaatii fi afaan isaa kan guddina isaa calaqqisu tahee akka mul'atu fudhachuu danda'u qaba. Haga kun hin tahinitti nu duubaadha kan haga ammaa arganne xiqqoo haga ammaa arganne kana isin jalaa cirra jechaadha walii galanii kan nutti deemaa jira. Yoo ilmaanummaan keenyaas deeme har'aan tana jalqaba kanarratti hegeree Oromiyaa lafa kaayuu hin dandeenye boruus rakkina guddaa xaxama guddaa keessa seenuu jiraannan ja'a. Maayyii irratti maal qabdu Badriyaati kadaamsaatti. Dhumarratti wanni inni uummata yaadachiisuuf waan mareefu dubbanne san irratti. Mootummaan federaalaa ummataa fi sabaa fi sablammoota adda addaa irraa ijaaramte. Akka muummicha ministeera Itoophiyaatti Dr. Abiy dantaa uummata Oromoo qofa eeguuf hin jiru. Ministeerotiin kaabinee isaa keessa jiran hundinuu yaadota adda addaa fudhatanii dhufan. Hanqa dandeenyiin namuu yaada isaa dhiibaa jechuudha. Kanaaf wanneen uummata Oromootiif hin tolle wanneen akka barnootaa kana akka federaalizimii kana Dr. Abiy tuchi jiraanii tolti jedhanii harka maratanii taa'uu doon ta'een Oromoon akkuma wanneen biraa kanarra gurguddoodha hanga diina rooraasee cabsuudhaatti isaan geessan
tokkummaa isaa jabeessee waan dantaa isaarra jiru karaa akka aadaa isaaniitti nagayaa saniin dura dhaabbannoodhaan warroota wixxifatu waajjiroota adda addaa qabatee waaroo gabrummaa san nurra deebisuu barbaadan ka'anii dura dhaabbachuu qaba. Uummanni Oromoodhaa garsiisuu qaba humna isaa. Kun hin tahuu jedhanii. Kana jechuun Dr. Abiy Faan waan kanarratti hojjetanii odoo hin ta'in waa hunda waan isaan fadhan qoftiin hin ta'u. Kanaaf isaantuchi jira jennee if dagachuu hin qabdu Oromooni. Isaanis waan hojjetanii Oromoon ammoo jaarmiyootiin siyaasaa aktivistoonni harka wal qabatanii wanneen dantaa uummata Oromoodhaa eegsisaa kabachiisaa irratti tokko ta'anii dhiibbaa adda addaa godhuudha qabu. Dhiibbaan godhamu san mootummaa muummichi ministeera irratti odoo hin ta'in mootummaa federaalaa irratti. Federaalli kun jaarmiyootii adda addaatii fi dantootii adda addaa irratti dhaabbate waan ta'eef dantaa uummata Oromoo sarbu qabu. Uummanni Oromoodhaa bu'aa akka irraa argatu abbaatu ifirraa dubbataa. Kanaaf isa kanatti qaceelota akkatti yaadanii gaafadha. Galatooma. Hayyee daawwattoota keenya egaa osoo isinitti hin dhaammanne duraanis jecha gabaabaa tokkoon isin bira kaayyadha. Haddaan tana karaa qaxxaamura jirru kanarratti hireen ilmaan Oromoodhaa harka jirti. Ilmaan Oromoodhaa akka yeroon bilisummaa Oromoodhaa kan kaleessa lafee teessanii fi dhiiga keessan ganneettanii injifannoo har'aan tan arganne kana asiin geessan. Arrallee dhiigni keessan akka lafatti dafne ija banattanii eeguu qabdan. Jaarmeeliin siyaasaatis tokko ta'uun har'aan tana fedhinnaa osoo hin ta'in dirqama sabummaadhaati. Dantaa ilmaan Oromootu akka nuti tokko taanu nu dirqisiisa. Kanaafuu tokkummaan gaaffii hin qabdu, yeroo hin qabdu. Sirna federaalaa lakkisee har'aan tana biyyattii san jiraachisuudha. Sirni federaalaa kan afaan tokko irratti dhiibu, kan aadaa tokko irratti jabeessaa deemu, kan tokko laaffisaa deemu eeggamuufillee hin jiraatu. Hegereen isiidhaa jeequmsa ta'uuf jiraatti. Sirna federaalaa kan dhugaadhaa akka itti hojjetu biyyoota afaan lamaa sadii kan wal mormu keessatti akkaataa ittiin hojjetamu dangaa sanirra ala bahaatii laalaa jenna. Biyya akka Kanaadaadha, biyya akka Beeljiyeem, biyya akka Switzerland, biyya akka Spain akkamit jiraatanii afaan lama fi sadii kan waliin galle fuudhanii akkamit biyya takka waliin ijaaranii deemanii achirraa laalaa jenna. Egaa waan dhaggeeffataniif galatooma isin jechaadha akka isin dhaammatu Anaa Masayyuutii fi akkasumatti obbo Badrii Abdooti qophii doyaa marii tan biratti aantutti hamma ol dachaa nutti nagaan jiraadhaa isiniin jenna. Nagaan jiraadhaa.